Urri egaa yoo ati kabeekaa gad Booya, dhiifte bakka ati raajuu boo. sii deema. Woo surra. Maaliin kafala duba? Ni kafalta. Gurbaan biyya Dirqama maa gad dhiifte? Kee kutaa gaa gurbaan. Maal eeydati? Maal eeydi? Maal eeyta? Eh. Nama nara boora anaaf raajuu gooli fakkaata. Anima waan ati mana deemtu ati beeku akkana dheetii dhiqeetti. Maal juma sheek anaa baasee? Kottu hin dhaabbatiniiti. Eh? Bakka yeroo dhaabbannu jiraate kottu kottu. Dhagee kan sibiiluma. Sheekni harka ol keessaa qabdi naan jechuun jiraati. Maal dhaabba? Har'aan tana waan ajaa'ibaa takkaa ta'e har'aan tana nuti raajuu geessanitti mana hospitaala geessanitti halaas akkasitti na harkaa fi hiyyee firoon amma na dawwalee raajuu barbaada magaalaa keessa yaa'u jirra amma asumaa bee hospitaalli inni sinnoo kana duwwaa kana kana amma asii baanee jala deemu jirra inumaa nu harkaan ba'u abadan inuma hin ba'uu nu harkaa qabnee ni deebisna miti ni deebifna meeqa akka inni itti harkaa beesse Firoonis irraa kutee magaalaa keessa ijoolleen tunis itti guutuun adda adda kutee. Akkasitti deemeetu galuun beeku waa'ee waraajuu waa takkaati inumaa sanittu maraatee jira sammuun isaa sirriin jirtu. Kara deemuun beeku akkanuma na harkaa fiigiyyaa. Anaa gabbeenaa tilifoonas fudhatee fiigaa kutee jaasi akkas yaati. Meeqa abadan gaanu harkaan bu'aa harkuma keenya jira silaa hanga fadhe yoo fiigeesi tuma harka deebi'aa inuma hin ba'uti. Akkasi amma inni barbaade yaa'u jira. Sa'a tanaan fiigee fiigus bakka dhaqu hin beeku galus hin beeku abadan inuma hin ba'u hin ba'u ba'uudhaa miti har tokko hin dhaqu amma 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 hin qabee deebisaa mi aayiboo waan akkasitti ani itti laffe'ee gaaf kaan akkasitti oftaa meeqa yaadee qabe sana akkanumatti ba'uttaa hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u kanuma ba'uun hin ta'uti. Osoo inni irraa hin kafalin waan inni na godhaa ture osoo irraa hin kafalin akkanuma fiigee bee jechuun ni ta'a. Kunis mee ganan gaa gaafadha. Hundi maallaqa itti kanneen tarkaa bee moo maaliif akka isa gadhiise eegeen dhimma itti kun hundi maaliif akka gadhiise hin galle nuuf hin galle. Nama gaafannaan asiin oloo kutee jaanii mee gaa mee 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 hanga fadhee yoo fiiges hin ba'uuti akka fadhee osoo ta'e if hin beeku silaa sammuun gara galtee jirti. Akka fedhe yoo deemes deemetu nu deebi'a. Immoo numa barbaannaf gaa akkuma inni takka karaa biraa kutee makiinan faan hin dhoofne barbaadu jirra malee deebi'uu numa deebi'a jechuudha. Raajuu if hin beeku silaa maraatee jira akkuma agartan san ifiin haasaa. Hanga fedhe osoo ta'e numa harka deebi'a immoo gaa nuti haruma biraan kutin jechuudhaaf barbaadu jirra. Maaliif jennaan namni akka beekutti nu harka jira beeka. Gaafa amma asii gad beegaa makiina irraa is goruun beeku. Makiinan dhoti yookaan motorri dhee yookaan kan yoo kaduu taate isintu ajjeese yaamu takkaa jira. Waan san hin taaneef barbaadu jira waan biraatii miti. Immoo abadan numa deebi'e. Aboo deema achi kara gadii saniin deema. Gadoo gadoo. Ana siin oloo deemati. Gadoo deemi ilaali. Edanu tokkichaan keessan galuun hin jirtu haa. Ifi beekaa. Yoo qabdanii fiddi. Abadan abadan hin ba'uun harka. Hin ba'uu ni baattanii hin yaadinaadha. Hin ba'u bakka takka hin dhaqu. Bakka takka hin dhaqu akkuma isiniin jee gaa'e waan sammuun gara galteef jecha makiina irraa is goruun beeku janneet barbaadu jirra malee waan biraatii miti. Akkasi beekaa jechuun akka isaaniitii miti. Nama yoo dhoonnee miines haakima geessinaa gartan akkuma gartanitti viidiyoo haakima geessineetti yeroo nuti haakima geessinu harkaa fiigee jee nu dawwale akkasiin nu dawwalee namu haruma jiruun bas barbaadu jira. Amma immoo deebinee yoo inni akka fedhe ta'ee galus ta'e Basaasni isaa meeqaatamtu karaa isaa ban qabnu nu harka jira waan ta'eef jecha. Saniifuu kalaas akkasitti basaasa san fuunee mana isaa geessinaa mana isaa silaa mana isaa ni beeknaami basaasa san amma mumkin tilifoona ni qaba tilifoona isaa itti dawwalchiifnee bakka jiru himsiifnees dhaquu ni dandeenya. Immoo amma makiinumti hin dhayinii takka hallayyatti hin kufinii lafaa gubbarraa fiigee lafaan dhayinii jechuuf barbaada yaa'u jirra malee. Waan biraa isinitti hin fakkaatin akkuma isin hin jenne sanii inuma abadan hin ba'u. Duratti argeetin jira. Booboo dhaabbadhu mee. Dhaabbadhu. Maali maali? Illoo akka sanii firoo gama sanitti argeetin jira. Karaa gadirra deemu jira. Haa ol goruu meeqa yoo beekaa gadhiiseetii fi yoo inni dhuguma saniin harkaa ba'u taate isas ni gaafanna. Yoo immoo inni ka beekaa gadhiisee takka maallaqa irraa fudhatee wanni akkasii yoo ka jiraatu taate bakka raajuudhaa firoo hidhama jechuudha. Abadan takka deemee dirqama yoo fiduu baate abadan umrii isaa hidhaa ta'a. Waan raajuu eeggatu san guutuu isarraan fuudhu ta'a jechuudha. Immoo yoo immoo ka dhuguma sani inni immoo harkaa ba'u taate rabbi isa baase. Yoo san ta'e walumaan qabnee deemnaa yoo inni immoo beekaa kana dhiisu taate inninis gaa ta'e isaa hin haftuu fi bakka raajuu san isaa hidhaa taa isiniin jechuu bara. Dhuga si fakkaate fiigee baate. Fiigee baate ayyee wallaallamee fiigee baate jechuudha osoo fiigee nu harka hin baatu hin baatu hin baatu. Firoo koo achiin liffaa keessa kutee jalan deemu jira. Yaamee reefu nan dhaga'u. Wayi wayi wayi. Waa takka hin goone bara. Waa takka hin goone raajuu yoom waan inni nu godhe. Dana irraa bahu deemu. Waan inni nu godhe raajuu yoom yoom isa goone yoom yoom goone yoom dhumne. Wayi wayi. Hayyi amma ammas ammas ba'us nu harka numa deebi'aa numa deebi'a. Wayi jaallateeti. Bakka teenyu tana hawwaa itti qaraanee siirii teenyu itti qaraanee ni deebisna beekati malee. Beeka barbaadu jirra. Akkuma inni hin miidhamneef isa barbaadu jirra. Hobbo koo. Inimaatu viidiyoo maraa deemtaa san? Bar beekati nu agarsiisuuf malee waan Boo, biraatiin namaa miti. akkanatti Ati agarsiise. kooy akkamii si harkaa beekooy? Tana didde. Awoo, amma allaa tana darmaa libeta sooressa. Sheekni beeka gadhiiftee harka ol keessaa qabdanii naan jechuu jira abboleessa. Ati amma isheen sheekatti himtee? Abboo sheekatti himeetiin Haa. lolee maal jee agartee gooma lama naaf sii walii gattaa naan jechuudha. Ammaan tana saniifuu gartee misheennis akkana jechuun jira faayoo bira dhaqee faayoo Ati amma amma dhugaa san maallaqaan gad dhiifte Boo moo? maallaqa Maal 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 kee ol Laata keessaa ga'e qabda? gurbaa maallaqa hin jinniitu. Waa inni na godhe sana osoo hin beekuutiin maallaqaaf jinni jaa miti. Ha? Ayee. Sheekni ilaa fide jeetuma kiniinan fide jee gabbee godhe. Ayee haa ogoo mustashfaa ee mustashfa geessitanii nama maddii kuttan. Ee hoggaan akka jee isheen gabboo garteemi harka gaggadhiifatee jira oluma keetuma na dha'ee jawwaala fuudhee darajarraa Jawwaalas furatee moo? Eewwa jawwaalas fuudhee darajarraa Wayii. gadoo utaalee Hayyee. fiigaa kuteen. Gizeen inni kutee jechuun. Jalan fiigni aduu. Jala fiigeetiin dhabe kaa jala fiigeetiin barbaaddee dhabe. Isin asuma moo ijoolleen tun yoo serti? Ijoolleen taan mana kaan duubee ertii miree. Achi gizee gabbee utaalee kutu itti himen. Gizeen itti himee fiigaa dhumu dhabne sumaa bakka kana kutee karaa san kutee. Bakka takka hin dhaqu ayyee. Amma Edda ni qabna ati qabnu malee manatti deebi'uun kan hin Amma jirtu. tana daran maal ni beektaa dhagee wayii simaati. Sheekninis dubbi harka. Kottu kottu hin dhaabbatiniiti. Eh? Bakka yeroo dhaabbannu jiraate kottu kottu. Dhagee kan sibiin hima. Sheekni harka ol keessaa qabdi naan jechuun jiraati. Maal dhaabbachuuf jinni amma tokko maluma. Sheekni siiriin itti godhaa maallaqa inni naa buuse jeesson siin naa kafalaa maallaqa siin naa godha. Daruurri egaa yoo ati kabeekaa gad Woo, dhiifte bakka tole raajii boo. sii deema. Woo sunura. Maaliin kafaltu ba? Ni kafalta. Gurbaan biyya Dirqama maa gad dhiifte? Kee kutee kaa gurbaan. Maal eeydati? Maal eeydi? Maal eeyta? Eh. Nama nara boora anaaf raajii goolif akkana anarra jabaadha. Halaas ijoollee yaamtee wajjin eeydooti. Ijoollee- Yoo osoo yoo dhaabba- goduraa wanni. Sheekni abbar sheekni kiniinaan fite jeetuma gabbee kutee hanqumeen gabbee kutetti kee utaalee kutee jechuun hunoo isiinis raajuun gabbee jira jechuudha. Naal kan mee kottu deema maa haasaan haasaan itti kottu deema. Kottu deema. Biyya kutee kalaas maallaqa jira. Biyya kutee safaata akkanaatti taaboo. Faayoon bakka buusa. Hottu amma. Hottu illee isaan achiin kuteemi. Achiin kutee. Har'a yoo barbaanne magaalaa kan keessaa kabaju taate Ayyee. deemnee mana isaa deemnee faayoo finnee dhufna. Kalaas. Kalaas deema. Yoo inni mana galuu baate jechuudha. Deema asiin amma labbaa baanee karaa gadii san hin deebine karaa gadii san irra yoo hin jiraanne ijoolleen tun haa barbaaddu asiin deemnee mana mana faayoo dhayine dirqama qabnee finne jechuu faayoo. Yoo akkas hin ta'in san booda gisee faayoo finne ifiifuu harka keenya deebi'a. Ati raajuu isa gisi fara jiru. Raajuun boo'aan ammaa ati biraa gabbaatetti kursirra dureenuu dhaabbaatti dhaabbatu jiru san gartee beekaatti jeetaa jira malee hoggaa ati gabbaatennaan oluma keetuma kaana. Hanganatti duuba ani ilaajaan bitaa ta'ee doktootiin na eegeetiin ala gabbee ati akkami gara gibbeeti. Karaa hanqumaa ati akkana Moo wal keessa harka qabda moo wayisa kenne bokan gobbee ta'e. Harka qabaatu miti ree. Hanqumaa ati akkasi gabbaa isa eeggateetuma ol utaalee dhaqabee nadhee jawwaara fuudhee fiigaa kutee. Abboo dhugaa nutti hima abboo nutti nutti hima. Haa ta'u beektu hin jiru ree. Wallaahi dhugaan baana. Yoo harka ol keessaa qabaatanii waan kana naa kanneetiin bakka maal si kan nuu qabuuti. Egaa harkatteetiin isa kan bakka asitti onnee galee itti immoo akkam galee itti gurgurama. Laa sanii miti. Hanqumaa ati gabbaa isa eeggatee gisee ati gabbaa jennaan oluma ka'ee na qabee na dha'ee bidaadhaan karaas gabbee fiigaa kutee. Gisee jala gad fiigu ijoollee tajaajila jala fiigu dhabee barbaade. Duuba amma dubbitti dubbi fudhatama qabdi. Fudhatama jechuun inni kophaan na harkee dhuma gaa inni kopha jira jee dureenuu waa akkasii miidhamee jistu jiru ka'ee inni utaaluu guutuu fiigaa kutee. Ee arra wannichi geessisee ni beekta inni kun garuu iddoo asitti ni cifamaa jira dhiiroo wayii gartee inni kun asitti miidhame booda yoo hatanaan galallee isaantu jeese waan nuyi hin jedhan jechuuf akka kana geessine ati hogguun doktortichi na ajjeesin deemi lilmee kanaa fidi naan jeessan barbaadaa kute lilmee sanuun beektu as naa si erge gurbaan kun na biraa illee hin badu beekaa gad lakkifte moo mee akkami gad lakkifte Sheeka akkamittiin beekaa gadii isaa gaduma ba'uu keetti irratti inni bakka ajajjuma jee kute malee waan inni na godhes ni beekaani. Waan hedduu nu godhaa ture akkamittiin gadhiisa beekaan. Duuba mee mallee maal maal tanaa Malatu godhe jechuun deemnee ijoollee dhaan sitti erginee deemnee olaan barbaanna. Way ajaa'ibni anuma qabate. Mee isa barbaanna isa barbaanna. Yoo deemes manuma isa garaa mire Eh. karaa mana isaa duratti osoo hin galle achitti dhaabbannee eegnee akkasii qabnee deebisna malee egaa waan takka kan inni jiru ree maal ta'a. Akkam boo? Kutee gaa bakka ishee yoo deemnee barbaanne malee. Ani immoo waan ati mana deemtu ati beeku akkana dheedhii keessa irraa. Maal tuma ishee anaa baase. Si baase. Wee? Si baase. Anaa nan eegu deeman kophaa Si sun baase. agarraan. Si baase. Kalaas gaa dhageetiin barbaada iyyee kophaati. Inni kophaa. Limmee barra meeqa biti si erge ati limmee sana afaan hin beekne moo afaan hin beekne kan limmee sana bitin deebitee malumaafuu achi deebitee limmee dhabeetee isa baasuudhaaf ati tashatte malee waan biraati miti. Isa sanii mitiree kophaa taa'uun agarraan akka agartee achi sin jirtu gabbee kee gabbee fiigaa oke mana ishee. Duuba harka lafa jalaa dhiirri risaalaan si dhufte immoo wayii si erganii. Awwa raajuu irraa nama waa hedduu jira ishee. Ayyee. Karaa sanumaa dhaqee deemee qabee fiigaa bakka inni jiru. Amma ni fiddamu. Ni fida kaa'ee barbaadee ni fida. Eh? Barbaadee ni fidee. Duuba mata mee maal afaan isa duuba abbatee. Akkamittis kaan isaa hoo gab. Afuma addaan nama abbatee duuba akkamitti duuba mamma amal maal nama. Malli ana deemee kaa ijoollee taana sitti ergee kalaas mana isaa dura deemee hin kaa eenyee tamti deemee qabna. Deemnee qabna. Egaa. Duuba gurbaa kana kiftee gurbaa manatti hin galuu hin beeku. Ogummaa ati dhabame boodamma isaantu jeesee jedhee wanti godhani. Manatti Maaliif irraa maajii fuutee shaaratti ragaatti irraa itti gootee gadi lakkisin? karaa deemee anaatu magaalaa keessa barbaadee bakka namni jiru hunda barbaadee gaafadhee akkasitti gaafata kaa kaameeraa shaarraatti hunda alaa deemee qaba. Duuba abdii booda kana godhee ani hin danda'u. Silaan fuutee ragaatti illee irraa galakkifte galakkifte jiraatee galakkifte wayii ture jiru. Amma gurbaa guyyaa isin dhabame booda isaantu harka qabaa isaantu dhabamsisee jechuun isaanii namaatiif hin oolu jechuudha. Amma duuba mee ati kam ta'u irraa? Yoo deemee deemee mana gara malee bakka biraa. Mana galuu beeku gurbaan kun. Namni illee qabee mana geessuu danda'a. Duuba kana mataa beeku gurbaan as godhata. Yoo namni qabee geessu baate amma kaa deemnee deemnee barbaadne. Yoo barbaadna. Angaruu mansuurummaa gurbaa kanaa yoo achiin bates si fudhata. Maqaa kiyya na balleessu ati immoo ati beekni meetu waan akka nama dalagaa moo. Abbo firoo firoo waan akka nama dalagaa ati waan akka dalagaa inni ati kun nama cimaadha nama ati waa barate nama aqlii qabu sammuu nama fayyadamu nama gartee sammuu fi fayyadamu. Duuba uummanni kun akkamitti sammuu fayyadamee sammuu keessa fayyadamee gurbaa kun sirkaa baay'ee moo. Anuma na fayyadamee jiru bara humna isaa akka qabu agareetuma gartee lafa taa'ee dureenu naata ishee jiraan taa'ee gidee lafa taa'e ati gabbaatee naan oluma keetuma na qabee gidaan ati dhuma godhee gabbee biraa oolu. Edaa namichi fattaaltichi kun fattaaltii bataadha. Edaa wanni afaan dhageessaa garaa haala dhukkubaa na feetanaa maaroo na ta'e jee edaa dubbataa bulee Tanaaf kaa goofaan. edaa marti bu'uuraaf. Goofi malee silaa mana keessa akkas ta'aa jira keessa ba'a akkas jeetii itti dhaqee achumaan gartee kee fiigaa oolu shaarra yoo amma shaarra qabnee Akkamiin siita? Sheeka duba waan ni ta'u. Maqaa nama balleessi beektu. Maqaa as walumaa maqaa nu badee hafu. Akkana gurbaan kun fiilma addaa ta'eeti. Jara kanaaf harkaa ba'ee jedhe. Duuba ba'ee isa tola lamman kana yaa'u. Filimni inni nu dhuunfa kan jirtu ture anka gartee kan shaafarra kaayee achi martaa'u jiru takka gurbaan doktorri gidee inni dhufa jee inni dhufu na qabee kutee doktorri nu gidee qabee ani jara fiigaa kutee kutee jala yaala. Afuma addaan raawwatee hafu. Jara kana yooranii kan eessa yoo Ijoolleen taan ala kaan taa'u jirti biree inni asiin kutee asiin utaalee darajaadhaan guduu utaalee jalatti gidee nana asiin kutu inni kutee jira. Achi ce'ee Telefoona fudhatee Dhuma kutee. Kutee kaa fiigaa. Telefoona waliin fuudhee. Telefoona walumaan fuudhee hojjanaan harka qabee gaa nama bara taa'ee hojii waraabu jiru. Gurbatiin sun nama musiibaa gartee. Musiibaa ajaa'ibaati bara dureenuu irraa. Duuba halli amma isatti qabdu akkamiin. Halli deemnee barbaannee yoo agarre gartee mi amma booda karaa tajjeesu dha. Yoo